بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daawwattoota keenya, jirra jirtu? Barnoonni har'a jalqabuudhaa deemnu barnoota hudiiti, barnoota aqiidaa qulqulluu kutaa 19ffaati. Ka Rabbiin kutaa 19ffaatiin waliin nu deebise, الحمد لله رب العالمين. Hanga wanaatti mata duree takka, lama, sadi, afur, shan, ja'a, torba, mata duree torbaffaarra jirraa jechuudha. Yoo Rabbi fedhe mata duree takka, lama, sadi, afur, shantu hafe jechuudha. Ka qaraanetu caala malee kan hafe hin caalu. Yoo Rabbiin fedhe, maashaa Allah, kitaaba tokko gara YouTubeii kanaatti guutummaa guutuutti ol baasuudha deemna jechuudha. Kanaaf mata dureen keenya har'aadha الشرك الأصغر ja. Waa'ee shirkii xixiqqoo nu dubbata. الشرك الأصغر, shirkii xixiqqoo ja. السؤال الأول, gaaffiin duraadha, ما هو الشرك الأصغر? Shirkii xixiqqoo jechuun maal jechuudha? الجواب, deebisaan, الشرك الأصغر هو الرياء. Shirkii xixiqqoon هو inni الرياء jennaan haana arganiif dalaguudha, haanaa dhaga'anii keessuma seena jechuudha. قال تعالى, Rabbiin ol ta'e ni jedha haala ol ta'aa ta'een: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Suuraan kun suuraa Kahfiiti. Mee shirkii xixiqqaa jechuun maal? Mee asumaanuu waliif dhaamna. Namni shirkii gurguddaa ni eeggata, shirkii xixiqqaa ammoo shirkii itti hin fakkaatu. Kanaaf wallaalaan jechuudha ammallee shirkiitti seena yookaan shirkiitti gala jechuudha. فمن كان يرجو لقاء ربه, namni Rabbii isaatiin wal qunnamuu kajeele. فمن كان, namni ta'e, يرجو, ka kajeelu, لقاء ربه, Rabbii isaa qunnamuu akiraatti haala gaariidhaan ka, فليعمل عملا صالحا, فليعمل, haa dalagu, عملا صالحا jechuun dalagaa gaarii haa dalagu, ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Ibaadaa Rabbii, ولا يشرك jennaan hin qindeessin, hin qixxeessin, hin qabin, بعبادة ربه, ibaadaa Rabbii isaatti jechuudha ammallee shirkiin godhini. Haaya, أحدا jennaan waan takka fuudhe Rabbi biran qabin. Fedhu maleekaa ta'a, fedhu jinnii ta'a, fedhu muka ta'a, maal qaba, maleekaa Rabbiiti hin jennu jechuudha. Haaya, ammaasis immoo hadiisa irraa ragaan kana malee hedduu jira. Haa ta'u, irrumaa fakkeenyumaaf irrumaa aayata tokko fudhanne jechuudha. Haayye, وقال صلى الله عليه وسلم, ni jedhe ergaan Rabbiidha: إن أخوف ما أخاف عليكم, إن أخوف, irra sodaatamaan, ما أخاف عليكم, wannan isinirra sodaadhu, الشرك الأصغر, shirkii xixiqqaadha. الرياء, innis maal jennaan ana arganiif dalaguudha. Shirkii xixiqqaa gizee jedhan hana arganii, hanaa dhaga'aniifa. صحيح رواه أحمد. Hadiisni kun qulqulliidha, wanta akka hadiisni kun mudaa fi aybii hin qabu jechuudha. Ahmadii gabaasee, Ahmadiin banadhaa laalladha. ومن الشرك الأصغر, shirkii xixiqqaarraa ni jira, قول الرجل, jechi gurbaadha, لولا الله وفلان. Osoo amma gaa kanarraa, hadiisa kanarraa fudhannee, hana arganii qofaa miti jechuudha shirkii xixiqqaa jechuun. Kanaaf shirkii xixiqqaan hana arganii fa'i jennaan, hana dhagaanii faadha jennaan. Haaya, santu irra guddaan ilma namaadhaa kana kan shirkii xixiqqaadhaan halaakamuu, kan ittiin badu shirkii xixiqqaa keessaa hana arganii fi hana dhaga'aniidha jechuudha. ومن الشرك الأصغر jennaan shirkuma xixiqqaa irraayi maal jechuun, قول الرجل, jechi gurbaadha, لولا الله وفلان, osoo Rabbii fi abalu jiraachuu baate an silaa waa daaraa ta'e jaa bar. لولا الله وفلان ja. Osoo Rabbii fi abaluu jiraachuu baatee jira. Masalan kaanee osoo Rabbii fi Muhammad jiraachuu baatee, Ahmad jiraachuu baatee, Muzammil jiraachuu baatee, Muddassir jiraachuu baatee, anarra silaa kunooti magaalaatti dhukkeen na nyaattee, beelli na nyaattee, shaayii naa bitee, misaa naa bitee jenna magaalaa gartee. Akkas jechuu hin qabnu garuu immoo osoo Rabbiin jiraachuu baatee eeganaa jechuu qabna jechuudha. Kanaaf fiduudhaaf deema jechuudha. Hayyee. Awoo maashaa Allahu takki akka jecha gurbaatii bar kunis jechu shirkumarraayi. Awoo takki immoo awoo maashaa Allahu waan Rabbiin fedhee washii taate feete yaa abalu jenna jechuudha. Kunis shirkii xixiqqaarraayi. Waan Rabbiin fedhee ati feete waan akkanaa kanarraa fagaachuu qabna. Eeganaa jechuu keessa kaa'uu qabna. Summa jechuu qabna jechuudha. Qaala sallallahu alayhi wasallama ergaan Rabbiin jedhe nagayaa rahmanni sarratti haa jiraatu. Laa taquuluu hin jeyinaa je maashaa Allahu waan ati feete washaa'a fulaanun abaluu fedhe hin jeyina. Jecha akkanaa uummata keenya keessatti babal'attee jirti beeka. Osoo abaluun jiraachuu baate arra sareen na nyaatte, silaa arra waraabessi na nyaatte, an silaa beelaan du'e, silaa qe'een koo kun duwwaatti hafe, waan takka silaa an kasaare jea bar. Wanni akkanaa kun wamanuu keessa jirtu kitaabni haasaa bar. Walaakin quluu haa ta'u malee jea maashaa Allahu waan Rabbiin fedhee summa shaa'a fulaanun eegana abaluu fedhee jedha. Fakkeenyaaf namni takka gabaatti isin argee isinii wacii hin qabne shaayii isinii bita, daabboo isin nyaachisa, misaa laaqana guyyaa isin nyaachisee osoo Rabbii fi abaluun jedhina. Osoo abaluun jiraachuu baate eegana Muzammil jiraachuu baate an silaa beelaan galee jechuun ni danda'ama jechuudha gaduuba. Sahiihun rawaahu Ahmada. Hadiisni kun sahiha Ahmadii gabaase Ahmadiin yoo banattan arguu dandeessan jechuudha. Hayyee mata duree lammaffaa hal yajuuzu halfu bighayrillah alhalafu kakachuun ni baqqaa bighayrillahi yennaan waan Rabbin tahiniin kakachuun ni baqqaha mukaan kakachuu dhagaadhaan kakachuu abbaadhaan kakachuu abbaan koo aduu akkanan goone abbaan kiyya biyyee haa nyaatu akkanan goone abbaadhaan dhakaadhaan ka'abaadhaan kakachuun haraama hin danda'amu shirkiidha jechuudha. Shirkiidha namni akkanaa kun shirkii godhee jechuu duuba. Hayyee duuba hal yajuuzu ni baqqaa Rabbii gadi waan Rabbiin ta'iniin kakachuun je aljawaabu jechuun deebisaan deebisaan maal jedha laa yajuuzu alhalfu bighayrillah waan Rabbiin ta'iniin kakachuun hin baqqa'u. Qaala ta'aalaa rabbal aalamiinaan ni jedhe ay haala kawnihi mutacaaliya holtaa ta'anii jedhe haala ol ta'een qul balaa warabbii latubcathunna je qul jedhe yaa Muhammadu balaa ee warabbii rabbii kiyyaan kakadhe latubcathunna kaafamuudhaaf teessanii jeen. Amma asirraa wanni fudhannu warabbii rabbii kiyyaan kakadhe alwaawu lilqasami jedhan waawittiin mallattoo kakuu garsiifti. Rabbii kiyyaan kakadhe jedhiinii je abbaa kootiin kakadhe jedhii hin jenne jechuudha. Makluuqa hin ajajne rabbii kiyyaan kakadhe jedhii itti himii mushrikatti jedhee dubbate jechuudha. Suuraan kuni suuratu Taghaabuni. وقال صلى الله عليه وسلم ergaan Rabbii ni jedhe nagayaa rahmanni sarratti jiraatu man halafa bighayri illaahi namni kakate bighayri illaahi waan Rabbiin ta'iniin faqad ashraka namichi sun shirkii godhe haraaminnaa keessa achi kutee shirkii godhe hadiisa biraatiinuu kafaree jaabar. Hayye sahiihun rawaahu Ahmadu hadiisni kun qulqulliidha Ahmadii gabaase. وقال صلى الله عليه وسلم ergaan Rabbiidhaan ni jedhe nagayaa rahmanni sarratti haa jiraatu man kaana haalifan namni kakachuu barbaade man kaana namni ta'e haalifan kakakatu falyahlif billaa Rabbiin haa kakatu jee bar Kana caalaa wanni jedhan hin jiru bar. Jala muree dubbatee bar. Aw liyasmut, takkaa ofirraa haa callisuu. Yoo kakate Rabbiin haa kakatu, yookaan immoo yoo Rabbiin hin kakanne haa dhiisuu. Dhiisuu santu irra gaariidha bar namni si dhugoomsuu dhabuurra. Yoo ati kakaa didde namni si kijibsiisaami. Namni si kijibsiisuu caala, Rabbii gaditti kakachuu keerra namni si kijibsiisuu caala. Muttafaqun alayhi, hadiisa kana Bukaarii fi Muslimii gabaasee. Egaa daawwattoota keenya, shirkiin xixiqqaan xumuramee jira jechuudha. Yoo Rabbi jedhee mata dureen itti walitti deebinu darsii 20ffaa irratti maali yoo jettan, attawassulu waxalabu shafaa'a waan jedhuuni walitti deebinaa. Daawwattoota keenya, warreen chaanala kanaaf haaraya taatan subscribe nu godhaa, viidiyoo kana immoo like, comment, share nu godhaa isinin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.